Seenaa lootuu fi sharariitii kan jedhudha. Yookaan immoo work paradigm kan jedhuun hundinya leenjii kanarratti beekumsaaf muuxannoo addaa akka irraa argannu abdiin qaba. Hundi keessanuu sirriitti na dhaggeeffadha. Leenjii daqiiqaa gabaabaati. Hundi keenya sirriitti haa hordofnu. Akkuma suuraa armaan olii kanarratti ilaaltan lootuu fi sharariitiin ni argamti. Lachuu kan nyaatan ilbiisota keessumaa tisiisa jechuudha. Tisiisa fi bookee nyaatu. Garuu haalli isaan ilbiisota kana ittiin qabaniitu sooratan garaagarummaa guddaa jireenya keenya irratti beekumsa muuxannoo addaa nuuf kenna waan ta'eef kana yeroo hundaa ani keessumaa biizinasa kana yeroon ibsa fudhadhu qaamaan jechuudha. Waggaa 5 baranaa fakkeenya lootuutii fi fakkeenya sharariitiitu laphee koo tuqe. Lachuu kan nyaatan tisiisa akkasumas ilbiisota adda addaati kan nyaatan. Garuu akkamitti tisiisota kana qabu? Ilbiisota kana qabuudhaaf istiraateejii yookaan immoo siistamni isaan itti fayyadaman maal akka ta'e kan baay'ee nama barsiisudha. Lootuun maal gooti? Tisiisa qabuudhaaf ganamas ciree akkasumas guyyaa laaqana galgala immoo irbaata ofiifis warra ishii sooruudhaaf wanti ishiin gootu maali? Ni dhokatti akkasumas ni adanti jechuudha. Ergasii maal gooti? Dhokatteetoo tisiisota baay'ee keessaa kan qabdu utaaltee tokko qofa. Ergasii ni nyaatti ofii ishiitis warra ishiitis ni soorti jechuudha. Kanaaf yeroo hundaa tisiisa qabuudhaaf yeroo ishii jechuudha invest gooti jechuudha. Maal jedha seetan Ingiliffaan? Lizard exchange their time to get the food jedha. Kanaaf nyaata ishii argachuudhaaf maal gooti? Yeroo ishii invest gochuu qabda jechuudha. Yoo hin dhokanne, yoo manaa baatee, yoo tisiisa qabuudhaaf yeroo ishii yoo invest hin goone tisiisa qabu yookaan immoo ilbiisota adda addaa argachuu hin dandeessu. Ofii ishiitiifis rakkina guddaa keessa seentii warra ishiitis jechuudha. Fakkeenyaaf mee lootuun tun osoo dhibamte yookaan immoo lukti ishii osoo murame tisiisa qabuu hin dandeessu. Beelaan ni duuti jechuudha. Akkasumas immoo humni ishii haaluma kanaan miti kan itti fufu. Boroo dullumni ni dhufa. Akkasumas immoo dadhabuu ni dandeessi. Akka duraanitti akka yeroo dargaggummaatti ta'uu hin danda'a. Akka duraatti tisiisa qabuudhaaf hin dandeechu jechuudha. Kan biraa immoo sharariitii haa ilaallu. Spider using their time to make web to catch the food jedha. Sharariitiin maal gooti seetan? Mana hunda keenyattuu ni argamti. Keessumaa'uu xaaraarra yookaan immoo girgiddaa irratti maal gooti? Dirii xaxxi. Dirii xaxuudhaaf humna, beekumsa, muuxannoo adda addaa fayyadamti. Guyyaa tokko, guyyaa lama, torbee tokko ta'uu hin danda'a. Dirii ni xaxxi jechuudha. Kanaaf sharariitii kan gootu dirii xaxxi. Erga xaxxeetoo xummurtee booda dirqama bakka diriin jiru san deemuu qaaman ishiirraan eeggamu. Raftee ta'uu hin danda'a, teessee ta'uu hin danda'a. Erga dirii sun xaxamee booda ilbiisonni adda addaa tisiisa dabalatee jechuudha. Dirii santu qabaaf jechuudha. Siistama ijaartee jirti jechuudha. Ishiin osoo raftee osoo bashannantee akkasumas immoo hojii biraa yeroo ishii hojii biraarratti osoo dabarsitee diriin sun maal godhaa? Ofitti harkisee ilbiisota adda addaa ni qabaaf jechuudha. Ergasii ofiis warra ishiitis sooruu ni dandeessi jechuudha. Kanarraa wanti nuti barannu maali? Aniifisin amma har'a ta'uu hin danda'a. Humna keenya, beekumsa keenya, muuxannoo keenya invest gochuudhaan dirii yookaan immoo siistama ijaarra biizinasa keenya irratti. Siistamni nuti ijaarre sun boru nuti hojjennus, dhiisnus, bashannannus galii dabalataa fi galii
guddachaa deemu nuu fiduu ni danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf namni gamoo tokko ijaaru gamoon sun ijaaramee dhumuudhaaf minimum waggaa 3 haga waggaa 5 itti fudhata. Yoo gamoo san ijaaru wanti inni invest godhu wanta baay'eedha. Humna isaa, qarshii isaa, maallaqa isaa investmentii guddaadha jechuudha. Ergasii waggaa 5 fi saniin booda immoo galii dhaabbataa fi galii itti fufiinsa qabu, galii guddachaa deemu already asseetii sistema waan ijaareef ni argate jechuudha. Kan biraa fakkeenyaaf mee qotee bulaa haa laallu. Qotee bulaan tokko ganna sanyii dhabaaf jechuudha. Ergasii ofiis warra ishiitis sooruu ni dandeessi jechuudha. Kanarraa wanti nuti barannu maali? Aniifisin amma har'a ta'uu hin danda'a. Humna keenya, beekumsa keenya, muuxannoo keenya invest gochuudhaan dirii yookaan immoo siistama ijaarra biizinasa keenya irratti. Siistamni nuti ijaarre sun boruu nuti hojjennus, dhiisnus, bashannannus galii dabalataa fi galii guddachaa deemu nuu fiduu ni danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf namni gamoo tokko ijaaru gamoon sun ijaaramee dhumuudhaaf minimum waggaa 3 haga waggaa 5 itti fudhata. Yoo gamoo san ijaaru wanti inni invest godhu wanta baay'eedha. Humna isaa, qarshii isaa, maallaqa isaa investmentii guddaadha jechuudha. Ergasii waggaa 5 fi saniin booda immoo galii dhaabbataa fi galii itti fufiinsa qabu, galii guddachaa deemu already asseetii sistema waan ijaareef ni argate jechuudha. Kan biraa fakkeenyaaf mee qotee bulaa haa laallu. Qotee bulaan tokko ganna sanyii ni facaasa. Sanyiin inni facaase sun yoo facaasu biyyeedhaan walitti maka. Yoo biyyeedhaan walitti maku immoo hin shakku. Naarkaa badee jira. Akkasumas immoo nan kasara hin jedhu. Amaneetoo facaasa jechuudha. Ji'a 3 yookaan ji'a 4 booda firii ni argate jechuudha. Yookaan immoo bu'aa dafqasaa ni argate jechuudha. Obsaan namni har'a midhaan facaase yookaan immoo firii facaase borumaan haama hin jedhu. Obsuu qaba. Erga facaase booda immoo kunuunsuu qaba. Fakkeenyaaf farra aramaa ta'uu ni danda'a. Akkasumas immoo bineeldota adda addaatirraa sanyii facaase san eeguu qaba jechuudha. Waliigallee kana yoo hin goone immoo bu'aa barbaachisaa ta'e argachuu hin danda'u jechuudha. Aniifisin biizinasa kanarratti abjuu qabna, mul'ata qabna. Sababa hojii kana ittiin jalqabne ni beekna. Hojii kana jalqabneerra abjuun keenya guddaadha. Abjuu keenya guddaa san immoo fashaleessuudhaaf namoonni baay'ee halkanii guyyaa ni ifaajuu ni xaaru jechuudha. Kanaaf protect gochuu qabna jechuudha. Mul'ata keenya, abjuu keenya eeguu qabna. Waliigallee namoonni baay'ee nutti kolfuu ni danda'u. Biizinasa kana yoo affeerru, yoo itti himnu kan maqaa haaraa nuuf baasu ni jira. Akkasumas immoo erga hojii kana jalqabdee ji'a 2, ji'a 3, ji'a 6, waggaa 1 maal argatte, maal qabda kan nun jedhan nama baay'eedha. Aniifisin garuu siistama ijaarra. Namni biizinasa kana hojjetuu fi namni gamoo tokko ijaaru wal fakkaata. Namni tokko guyyaa har'aa gamoo ijaaruu jalqabee boruma yookaan immoo ji'a 1 keessatti maaf hin xumurre hin jedhamu. Eeguu qaba, obsuu qaba. Gamoon sun gamoo kwaalitii qabuu fi gamoo waggaa dheeraa turuu danda'u ta'uu qaba jechuudha. Waliigallee kanaaf aniifisin ilaalcha keenya, ilaalcha qacariitirraa gara ilaalcha business owner mentalitytti jijjiiruu qabna. Aniifisin biizinasa kana kan hojjennu qarshiidhaaf miti, maallaqaaf miti. Qarshiidhaaf yoo ta'e hojii qacarrii keessatti namni qacarameeyyuu qarshii yookaan maallaqa mindaa argachuu hin danda'a. Aniifisinoo siistama ijaaraa jira. Namni siistama ijaaru immoo har'a beela'uu ni danda'a, oobachuu ni danda'a, maallaqa yookaan immoo boonasii koomishinii biizinasa kanarratti argachuu dhabuu ni danda'a. Garuu immoo obsaan wanta barbaaduuf aarsaa yoo kafale boru waan dafqasaa ni argate jechuudha. Siistama ijaaru san irratti obsaan eegetoo wanta barbaadu bira ga'uu ni danda'a. Kanaaf jabaanneetu akka sarariititti
Sistama ijaaruu qabna, dirii ijaaruu qabna, biizinasa kanarratti hojiilee bu'uuraa guyyaa guyyaadhaan hojjechuu qabna. Obsaan jechuudha. Kutannoodhaan akkasumas immoo guyyaa guyyaadhaan of madaaluu qabna. Ganama hirriibaa kaanee haga galgala rafnutti maalaan hojjedhe? Abjuu kiyyaaf wanti ani hojjedhe maali jennee ta'u of gaafachuu qabna jechuudha guyyaa hundaa. Yoo kana goone dhugaa dubbachuudhaaf siistama ijaaraa jirra. Namni siistama ijaaru immoo obsanii qaba akkasumas immoo wanta barbaaduuf aarsaa barbaachisu hundumaa ni kafala jechuudha. Kanaaf ilaalchi lootuudha, ilaalcha nama qacarameeti. Namni qacarame gaafiin inni guddaa inni gaafatu mindaadha miti. Mindaadhaaf qarshiidhaaf hojjeta. Yoo hin hojjetiin qarshii argachuu hin danda'u. Yeroo hundaa maallaqaaf hojjeta jechuudha. Ganamas galgalas waggaa gara waggaa ji'a gara ji'a maallaqaaf hojjeta jechuudha. Aniifis inoo siistamaaf hojjenna. Siistama san ijaaree erga xumurree booda bilisummaa qarshiis bilisummaa yeroos argachuu hin dandeenya. Akkasumas immoo wanta qabatamaa ta'e wanta boru nuti hojjennus dhiisnus wanta galii guddaa nuuf fidu, wanta galii dhaabbataa fi wanta galii walitti dhufeenya yookaan immoo itti fufiinsan wanta galii nuuf fiduu danda'udha siistamni nuti ijaaru. Kana waan ta'eef hundi keenya jabaannee too siistama ijaaruu qabna. Keessumaa namoonni sababa keenyaan biizinasa